Mul'ata. Dunuunfadhees banadhees ifa na fuuldura jiru keessatti ofan ilaala. Dandeettii koonan of madaala. Yaadan badee liqinfamee waggoota hedduu fuulduratti lakkaa'een miira kolfaan fuula koon ibsa. Mul'ataaf ifa boruun ilaala. Daawwitii seenaa jireenyaa keessattan of calala. Wayifan kan darban irraa hafee lubbuun ture. Carraa dabalataan argadhee mul'ata kootti gore. Kennaa malee namni hin dhalatu. Barbaadanii argatan malee inni mul'atu. Tokko caalee tokko xiqqaateen uumamne. Rabbiin tasumaa nama addaan hin foone. Jabina keetiin of madaalta. Carraa argatteen of ilaalta. Mul'ata kootti guddaa ta'ee daandii fagoo na oofe. Qormaata isaattu jabaatee abdii na kutachiisuuf yaale. Tokko baheen lammata kora jennaan kufe. Lama baheen sadin kora jedheen kufe. Osoon akkana jedhuun kufee ka'ee jiruutti fufe. Dhiisuuf yaalus natti hammaatee jaalala aartii hedduu na qormaate. Takka lama jedheen eegalee hojii koonan of madaale. Guyyaatti dhibban yaada mul'ata koo. Rabbiin ilaala obsa koo. Nan beeka inni sirreessa carraa koo. Sagalee hiyyeessaa ta'uu. Rakkataa akka kootiif ta'u. Seera uumamaa barsiisuu. Uumama dhiisanii uumaaf ililchuu. Boris guyyaa haaraati. Qalbiin koos milkii feeti. Kennaa koo Rabbi beeka. Mul'ata koos galmasaa isatu beeka. Mul'ata.